Wadarbeera. Ata jirta misraachoo gammachiisaa tokko mana qorichaa dhaqeera. Namas kasitas keessa dhaab nama mana qorichaatti dhiiftee dhufte. Ata jirta nama xakkimee keessa dhufte sun ol ka'ee taa'eera. Mee namni rakkataa dhufte namni jalaa dhukkubafatee rakkattee mana qorichaatti dhiiftee dhufte iyyaa lafaa ka'e. Daa'ima keedhaa. Sombatu hin jiru. Kun hin jiru. Kanaaf oksijiniitu irra jira. Akka namaatti falan qabdu. Oksijiniin irraa buqqaanaan hin duuti jettee waraqata fudhattee dhufte. Oksijinii Yesuus deemeera. Amen. Irraa buqqiftee torban irraa baattee dhufta. Amen. Naza. Arqii nama dhukkubsataa baattee kan jirtu iyyaa kottu lafa jirtu. Hoyyaa uffata. Haati manaa kee kana booda mana gochuu hin dandeessu. Jalaa duuti. Mana yaalaa irti am. Sirrii. Kanaaf achitti dhiiftee dhufte. Ilaaluu jibbite. Sirrii dhabii yaalaa jirte. Daa'ima sii godhattee. Kanaan dura si malee dubartiin kun nama biraatti heerumtee mucaa godhatteetti. Sirrii. Sirrii moo sirrii miti? Sirrii. Ati fuudhuudhaanii mormii baay'ee tura jira. Sirriidha. Attamitti dhiiftee sattee heerumteedhanii. Digimti guddaa qoricha guddaa turatti hojjetamee jira. Amma hundi ishee xaxamaadha. Dhaqeenii ka. Qorichicha fashaleesseera jedha Yesuus. Dhaqeenii ka Waaqayyo. Maaliif boos? Waa'ee itti mana qorichaatti hin qabdu hankee. Isinis hin qabdan isheenis hin qabdu. Kanaaf carqii kana fidde. Onnee ishee baqaquu jedhan. Onnee baqassu mini wanta ittiin bishaan bitan hin jiru man. Du'uu malee. Onneen isin baqaqu. Amma caraqaa keerti. Mana caraqaa keessa. Nan sobee. Mana caccabduu wayii tokko. Nu gattee yaa waaqettan. Nu dhiiftee nama nu gargaaru hin qabnu. Waan ittiin obboleettii keenya awwaallannu illee hin qabnu. Jettanii boossan. Awwaalli sitti hin bu'u. Maqaa sinitti hin bu'u. Onnee ishee keessa madaan bu'eera. Jira Waaqayyo jedhaa iyyaaya. Dhaqii taa'i. Sagalee keessan ol baasa. Waaqayyo qulqulluu jedhaa iyyaati. Hin dhaga'amu. Irra deebilee dubbanna. Waaqayyo qulqulluu jedhaa iyyaati. Daa'ima ishee dalga baatan. Daa'ima jechuun ishee akkasitti baatan. Baay'ee dhukkubsattuu duutuu ishee baattee kan jirtu. Yoo karaa qabaatte fidadhuu kottu. Eeyyee. Aizoon booyi. Kottu kottu oluma kottu. Aizoo. Aizoo. Hidhannuura koo si godhadheera si taddamba'u seenaa lubbuu koo si qabadheera si taddamba'u hidhannuura koo si godhadheera si taddamba'u seenaa lubbuu koo si qabadheera si taddamba'u hidhannuura koo si godhadheera si taddamba'u seenaa lubbuu koo si kaawwadheera. Kai kottu maal tajjeese daa'ima kee? Yes. Nan kaasa naan jedhe Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuusin daa'imattiin kun hin duutu. Hin duutu.
jedhee abbaan haadha manaatiin daa'imni koo duunaan dhufan ajjeesaa. Ati sin duutu daa'imni kee sin duutu. Ofitti qabadhu. Bakka fudhadhu gahe. Harma madaa'an arga. Yeqosolee xuutu harma madaa. Akimi deemtee? Kanseriidha. Bakka sinee baafnaa innaan diddi. Operaasyoonii si goona jedhanii beellama naa qabanii amma sitti. Hinoo dhamaadha. Hin danda'u Yesuus. Akka jette ani harma koos kutachuu hin barbaadu. Harmi koo cituurra moo anumti du'u wayyaa. Waan an namarratti jibbu nan ajjeesin. Adaraa ani hin jaalladhu waan akkasii jettee bu'aa dhufte. Wajjin dhufte. Usi fide. Ofii makoon dhufe gwaaddanyaa koo ishee tazzira isheetti dawalee kottochin si keessaati operaasyooniin ta'ii waaqayyo si keessaa gos kaanaan jedhe. Guyyaarraa kaasee harmichi hodhameera. Gadameessi kee kan si dhukkubu duwwaatu kan gasi ba'u. Yeemaayitsaan keessa yaallee seeti. Kottu. Maayitsaan kee kan si dhukkubu daf. Naima kottas. Akimi deemtanii mama. Maal darree? Eetu si fidiyar. Aboo kee kottu. Baay'ee rakkattu si. Carariidhaan utuu sin gubanii carariin si irratti bade. Carariitu irratti bade. Cararii matti ka'anii gaafa maayitsanii isaanii kaanserii guujaan ibsi cararii humtuuf cufe. Maaliif akka cararii cufe beektaa? Gaafa satti keetti duuti. Achumaa waaqayyo cararii balleesse hin dhufeeka. Maraayaa laba joosa maraayaa dhiyaas. Ati kireeffata mana sanaati. Sirriya. Sobee. Sirrii jiru. Hin boossa. Eeno. Galgalaa ganama hin boossa. Sirrii. Haadhuma keessatti fakkaatti. Eeno. Baay'ee mucaa gara laafessa. Haadha isaa miti waluun beekan kireeffatee achi ta'a. Huma bo'a. Har'atti naan singeessannaan fiddee dhufte. Sirriya. Gooftaan si milkeesse. Ameen. Ati maaliyaa? Mucaa isaan. Kaanserii gadameessa keessaa. Carariidhaan gubuuf jennaa irratti hin banne. Badi jira. Dhukkubichaan beektu ati. Nan beekaa. Kaanseeriidha. Baay'ee gadi tammaatiin akkoyyee keeti. Baay'eedha. Mucaa isaaniiti. Ati immoo baay'ee ishee jaallatta. Baay'eedha. Taabotatti hin geessine. Geessan jira. Yohaannis immoo. Bakka baay'ee deemti yoo bakka baay'ee deemti. Saba lafaa geessitanii. Itti naxxanii. Fayyitee. Har'a Yesuus itti naqeera dhiiga. Ameen. Nagaakotati anaaf nagaako ilaafa abdii maalii qaba. Gurbaa dhiiraa fiddeessa jira. Inni dhiiraa. Maal takkas godha? Warri isaa eessa? Eessa? Amma manumatti gali xaxamiitu mataa haati sababa isaa giffiitiin qabamteetti bakka jireenya hin qaban sababa sanarraan kaa'e. Amma karaatti rakkataa dhuftan isin. Makiinaan illee isin jalaa dhohee makiinaa karaa keessanii dhukkubsataa lama fiddee dhufte. Milkooftee galta. Lafa dheeraa Wallagga keessaa baatee dhuftan. Manii man dhufe addana guyyaa tokko dubartiin wayii mucaa baattee dhufte hindua mucaan kee jennaan aanoo lakki utuun naqee ergamaa sooduun kadhachiifatiin hinduutu hin awwaalu jedheen fide jettee kadhatame yeroo fayyiif guyyaa sanaa qabee. Gurbaa kana Baardaar mana barumsaatii birri 80,000 digimtiriitti godhame.
dadhabamee dhiifame waldaan hin dhaqne hin jiru. Of hin beeku waan keessa jiru hin beeku. Bakka xaxamee Taa'uma taa'a hin dubbatu kanan jedhu miilli koon jedhu mataa koon jedhu mana koon jedhu nan nyaadhan jedhu nan uffadhan jedhu sirru yoo harkifte borkise wajjin deema. Zim jedheetuma deema. Bakka jireenyi keenya sababuma isaarraan badee hundi isaa. Dhukkubni qe'ee nama balleessa. Inni na wajjin jiru isa hundumaa caalu Yesuus. Fadi በኢየሱስ ክርስቶስ ደም በቃ ቀናይ መቃን ከኙ ዮናስ መቃን ዮናስ ዮናስ አቤት isheen eewudha maqaan ishee ሙሌ muleedha maqaan kee Yoonaas waan kanaan dura taate beektaa lafa jirtu beektaa waan keessa turte waan dubbattu qabdaa hin beektu har'aa booda hoo nin beeka har'aa booda harka kee achi ol kaasi olii gad adeemi Yesuus na fayyiseeraa jedh jedh ኢየሱስ ነው ፈይሴ jedh jedh ኢየሱስ ነው ፈይሴ fayyeera fiig ililleef kabate waaqayyoodha nagaa kootati nagaa kootati anaaf nagaa koo Yesuus gooftaa jedhe ኢየሱስ ጎፍታ ammaa kaasee jedhe አማ ካሴ fayyeera jedhe ፈየር Yesuusiif jedhe ኢየሱስ nan hojjedhe ነው ወጀደ dhaqita harka kee achi ol kaasi Yesuusim jedhaa iyyaati hiikameera jedhaa tullaa koosii keessa qabeenaa kaasee barcumaa ulfiinaarra qabe isaaf galannaa ta'u anillee seera waaqayyoo koo kan akka keeti eessatti argama olii kan dhufe furii ilmaan namaa kan akka keeti eessatti argama yeroo dhumetti kan namaa dhufu baqa baay'ee boossee waan gootu wallaaltee hamma ammaatti teessee kan boossu baay'ee waa namaa keessa kan jirtu bo'aa kottu barri bo'icha keessi gaa jedhee waaqayyotu indiddee waan gootu wallaaltee bo'aa dhufte qobaa kee jirta guyyaan sitti dukkanaa garatti deebitu wallaalte obboleessi kee manumaa ba'ee lafa jiru hin beektu manni maatii keetii kaleessa malee dheengadda gubate garatti naannofta wallaalta akkuma maraatte taate obboleessi hin du'e hin jiraan beekan manni hin gubate harka kee achi ol kaasi amma nan naqa warra fakkeessanii godha itti murteessa yeroo gadi baatu har'a obboleessi kee sii dawwala jira Yesuus jedhaa iyyaati ulfa rakkina keessa jirtu tuk baay'ee kana keera yoo dhuftee baay'ee gaarii daqiiqaa tokko mokkan ture ulfa rakkina hamaa keessa jirta raaloosaa kiraajaa tiraadiyaa loobraa hadiyaas akka ishee isin dhuftu isin immoo ilaala baata kan dhufe jaarsaa daa'ima sikeera akimi biratti hin argamu dhukkubishee waayuun qabdu fuudhii galeedhan homaan qabdu kun attamitti dhiyeessi amma qabadhu muka kana
akkati duute namichi kun nama biraa fuudhu dubartii tokko takkas godhe. Akimitti mul'atu atin duuta isheen immoo isatti heerumti. Hinduu ani moo Hinduu anam. Hinduu Hinduu. Hinduu jedhama. Hinduu. Mucaan garaa keessaa fayyaa. Garuu haati gaafa duutu dirqama mucaa du'a. Murtoo kana galagalcheera Yesuus. Natsa xalaata keetiif gadda siif gammachuu. Kenna harka kee. Kottu. Deemi. Deemi gaashan. As deemi achi deemi. Ililleen jiru qe'ee kana. Gaashan deemi kophis. Gadameessa ishee isa gara kanaa keessa akkamiin fayyaadha jedhaa dhiitee immoo waa keessara. Mucaan as jira gadameessa keessa waan biraa jira. Asii fuudhee isheetti dabarse Yesuus. Waaqayyo jiraa jedhaa iyyaati. Kottu ol deebiin talo ujoo sila attamitti dhufte namni arge. As deemi as deemi. Kottu giftii kolbai. Reefuu dee'uuf jettaa sila. Takkaa deeche jalqabaa sila. Beentee taate. Hin taane mini jaarsi. Si duwwaattee mini. Deemi. Dudda keessi dhukkuba nervii. Guyyaarraa kaasee na caadha. Maal taate? Maal taate? Qabaa ijoollee jaartii sana dudda keessa bidda gale. Nervii duddaatu keessa raa bidda gale keessa. Gargaara baasaas. Harka kee achi ol kaasi. Waaqayyo jira jedha. Dhiira taatee saalli kee kan si dhukku billiitiin kee dafi ka'e kottu. Ati nama guddaadha. Jaarsa. Nama guddaadha. Fincaan qabachuu hin dandeessu. Waayyaa rakkoo ammayyuu sadii afuran bahe. Batalee guyyaalee akka taatu jooraa ooltaa galgala bakka baay'ee rakkatte. Waan hin kee jiru biraadha. Dhaga'een tiiviirraa dhaga'een nama tule. Eessa biyyi kee? Anamma jamoor jiraadha. Finfinnee keessaa hankoo baakkoodha. Cararii eeggataa jirta. Cararii eegaan jira. Kaanserii si qabee jira. Isatu fincaan kee saala kee kukkutaa jira. Isa gassi ciraa jedhani. Dhattee maramta. Lammata vaayireesiin kaanserii billiitii irratti hin argamu. Obbo har'aa kaaftee noormaali fincaan fincoofta. Waggaa tokko gubadhee waggaa tokko kunoo eegasiitti leen gubadha halkanii. Si boqochiise Yesuus. Mucaa gadameessa kee keessaa kanaan dura du'aan kan ba'e. Maaroo laasaati yaajii. Utuun si ta'e iyyaan dhufa. Kanaan dura ulfooftee du'aan si keessaa ba'e. Wayini utuun si ta'e iyyaan dhufa. Akkas jettama gaafatu yaaddu. Ani qaama dadhabaa kanaan utuma mucaa sanallee qabaadhe. Yoon kufe kana kaasa. Yoon maal ilaaleen ta'a jetta. Yeroo hundumaa namni si goyyoomsa. Sirri moo sirri miti? Eeyyee. Achitti si waamu, asitti si waamu, achitti si waamu, asitti si waamu. Guyyaarraa kaase daa'ima lakkuutu dhufa. Manni kee eebbifameera. Gaa'illi kee hiikameera. Yesuus si gargaareera. Abbaa manaa keessara. Mojoo jiraattu. Mojoo haa dhuftee. Ati daa'uun deessaa garuu deessee mas jalaa dhufa. Ijumaan argitee du'a. Utuma jaa argituu du'a. Yeelaa saatirraa galaadiyaa.
seexana dhiiga maatii kee nyaachaa tureetu daa'ima kee nyaata. Jawween sun har'a hin du'a ati mucaa deessee baatta. Ka isheen kun qaana'aniiru jedhiin qaana'aniiru jedhiin jedhamas waanuma hin taane sirratti yaadu nan sobee waanuma hin taane waanuma hin taane waan ati yaadne fadha geessa sammuu kee keessa jiru sirri nama waaqayyo akkamittan jiraadha akkasitti jette jarri kun adagaa keessa na buusuun isaanii nafuu jetta baay'ee sodaatta hundi ishee gadi yaatee si duwwaata achirratti eessarraa dhufte inspektar Sanadduun Jaab poolisii Oromiyaati. ati moo attamitti dhufte har'a Nin dhufa tureetiin dhufa garuu dhumaan dhufa yeroo